Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Seenaa tana takkaa dhageessanii mee dhaggeeffadhu. Gurbaa tokkootiitu intala takka jaalate. Laakiin ammoo inni ija hin qabu. Qaroonsaa jaamaadha. Intalti immoo oduma inni ija hin qabuu beektuu isa jaalatte. Jaalala kana waliin turan. Guyyaa boodaa yoom bultii jaarrannaa jettee gaafatte. Hogguu kana woomaa qalbii na cabse ah jee maal taate jennaan ni bareeddellee numa je'anii silaan takka ija rabbiin naa deebisee qaroo tiyya naa banamtee si arke saniin fadha jeen. Sanuma qalbii cabxee ifii bayxee isa fayyaduudhaaf ifii miidhamtee isa fayyaduudhaaf jecha waan dalayde dhaggeeffadhu. Inni waan isin dalayde quban qabu manuma haakimaatirraa namatti erganii dhufanii mana haakima ijaarraa namaatu ija sii arjoome je'aniin. Ah alhamdulillah jee gammadee ija fayyaa sana itti kaayan. Arra dura namni inni arkoo qabu jaalallee tiyya qaadhimaa tiyya taniin duraan silaa rabbiin ija naa deebisee je'u saniin arka jee dhufe. Hoggu dhufu isiin ija hin qabdu. Illaa ija isaaf kennite. Inni duuba bakka siidhaa jira? Laa bakka san hin jiru dhaggeeffadhu. Balfee jechuudha. Tana tan ija hin qabne hin fuudhaa jee. Hogguu kana duuba isaa ijarra qaarsee jaalala isaarraa qabate agarraan namatti ergitee yaamtee wauma takka qofaan si dhaammadhaa akka feete ta feetees fuudhuu ni dandeessaa hadaraa akka na darbitetti ija tiyya san hin darbinii qaroo tiyya san naa jabeessi gaa jetteen. Ija siidhaatti dhaammatte tan isaa kannite san. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya gariin namaa ifii shaamaa ta'ee baqee si jiraachisa galata namarraan eegin. Innamaa nuxi'imukum liwajhi illaa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Rabbi jecha waan dalaydu yoo dalayde malee namni afaan si dhungateen si ciniina. Afaan si hammateeni si hamata. Galata namarraa eenyuma hin eeggatin. Karraa eeggattu rabbii kan kee haa ta'u. Namni kani ati marreenkaa huccuu fuudhaa hisaaf hodhitu inni huccuu kafana kan itti awwaalamtu si hodha. Ilmi namaa ilmuma namaati. Ta namaa itti dhiisi. Intalti san ija siidhaa kannitee fi ija siidhaatiin kuteen. Ani akkas ta'een jiin kataateef rabbi. Rabbumaaf jecha tahii waan namaa keessaa gali duuda duuba kaayi ta rabbii fuuldura kan kee kaayi. Salaamu alaikum.